Ashamaa harka fuunee kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota YouTube chaanaala Billootuu akkam nagaa keessanii anis nagaa kooti akkasuma warroonni gama FB'tiin na hordoftan marti keessanuu bakka jiraattan hundatti nagaaf rahmanni rabbii bakkuma jirtan hundatti isin bira haa jiraatu jecha egaa nageenyi waa hunda caalaa hunduma keessanii wajjin nageenyi haa jiraatu. Maree daawwattoota keenya warroonni hanga ammaa maatii keenyatti hin dabalame yoo jiraattan YouTube chaanaala Billootuu subscribe godhuudhaan maatii keenyatti dabalamaan isiniin jedha. Akkasuma viidiyoon kun akka nama hunda bira ga'uuf share godhaa, like godhaa nu jajjabeessaa isiniin jedha. Har'a mata duree addaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Hanga xumura qophii keenyatti akka na faana turtan kabajaan isin gaafadha. Daawwattoota keenya jaalatamoo kabajamoo dhugaan afaan qabnaan funyaan hin dubbatte jedhan maal jechuu barbaadeeti? Yeroo darbe ni yaadattu yoo ta'e abbootii gadaa karrayyuu rashananii fixanii miidiyaa ummataatiin gabbahanii shaneetu fixee nuun jedhan. Har'aan tana yoo maaltu jedhamaa jira? Eenyutu jechaa jira? Hanga xumura qophii keenyatti na faana tura. Qondaala mootummaa guddarraa qabee hanga kaadiree xixiqqoo jala deemtoota garaaf bitamtoota garee PP yookaan bilxiginnaa keessaafuu garee taayyee jechuudha. Feesbuuka isaanii jala seentanii yoo ilaaltan guyyaa 2-3 keessaafuu guyyaa har'aan tana sooshaal miidiyaa kanarra wanni isaan maxxansan, wanni isaan gabaasan bifa barreeffamaatiin, bifa viidiyootiin wanni isaan gadhiisaa jiran baay'ee sooshaal miidiyaa kanarraa nama dhiyeessisaa jira jechuudha. Jara kana yoo ilaaltu kaleessa eessa turanii har'a ammoo maal dubbataa jiranii jettee yoo ilaaltu nama dhiba. Dhuguma uummanni kun uummata quuqama sabaa qabu. Dhuguma dhiinni abbaa gadaa karrayyuutti dhagameeti gabbahanii sagalee tahaafii jirani. Kaleessa eessa turan? Kaleessa maal gabaasaa turan gama FB isaaniitiin? Har'a yoo maal dubbataa jiran? Mee taayyeen maal jedha? Kan biraa dhiisi. Hangaasaa noo. Hayyinni abbaa gadaa karrayyuu dhiigni qeerroof qarree Oromiyaa imimmaan haadha Oromoo PP yookaan bilxiginnaa wal afaan deebisee wal nyaachisaa jira. Wal saaxilaa jiranii jabaadhaa itti fufaa jennaanii waa hedduudha jechuudha. Waa hedduu iccitii hedduutu gabba'uudhaaf deema. Kaadireen bilxiginnaa jechuudha duraanuu garaaf iyyitee har'a garaan isaanii guutamuu dhabnaan wanni xiqqoon itti kannan sun irraa cinnaan gabbaatee wal saaxiluudhaaf jirti. Ganaadhaa jabaadhaa itti fufaa haqa Oromootiin dubbate jabaadhaa wal saaxilaa jennaanii mee waan isaan dubbatan keessaa qondaala mootummaa guddaarraa eegallee gama feesbuuk isaatiin maal gadhiise? Maaltu har'a sooshaal miidiyaa kanarraa uummata iyyisiisaa ture? Hanga xumura qophii keenyatti na faana tura. Gama daawwattoota keenya jaalatamuuf kabajamoo qondaalli mootummaa guddaan kun Aabboo Taayyee Danda'aa waatu duuba jira jechuun barreeffama isaa eegala. Mee osoo barreeffama isaa isiniif hin dubbifne dura barreeffama yookaan yaada hangaasaa kana laallee gama barreeffama yookaan yaada obbo Taayyeetti deebina. Hangaasaan hoo maal jedha? Callisuun amma booda jechuun eegala. Callisuun amma booda hin jiru yookaan dhugaa akka waan jechuu barbaaduuti. Qabsoon obsa qabdi. Obsi daangaa darbe. Sansaata hattuu summii uummata qoqortu shilmii qabeenya uummataa naasuu malee xuuxxu. Caasaa shanee Oromiyaa keessatti karoora dhokotaan hidhachiisee firummaa uummate laallee osoo garuu callisuun dhiiga qabsaa'otaa fi wareegama qeerrootti qoosuudhaa jedha. Eenyuun jechaa jira? Hangaasaadha. Callisuun amma booda mootummaa fi paartii keenya galaafata. Caasaan if beekti nutis wal beekna. Diddan gadi baanee akkuma amma duraatti dhugaa dhodhoofnaa jedha Hangaasaan. Dhoosuu erga barbaaddan. Gabbayitii takka takkaan nu dhodhoosii jennaan jechuudha nutis kana barbaadna. Haqa uummata Oromootu walitti isin kaasee dhugaa uummata Oromoo sababa kanaan baasuu deemaa jechuudha. Itti fufaa jabaadhaa wal dhahaa. Hayyee gama barreeffama obbo Taayyeetti deebina. Taayyeen hoo maal jedha? Waatu nu duuba jira jechuun eegalanis. Gurmuu hattuu fi shirtuutiin baattoo amala wayyaanee gaafa jennu lafaa kaanee miti. Amaluma wayyaaneetu irraa mul'ata. Wayyaaneen kaleessa yoo rakkoo itti himan waatu duuba jira jechuun dhugaa waakkata. Otuma dhugaa dhoksee rakkoo hin jirreef fala kijibaa kennuu galateeffatame.
Har'a ammoo hattuu fi shirtuutu sanitti jira. Dhiyeenya hannaa fi yakka jaraa irraa xinnoo himnaan waatu duuba jira jechuun gidiraa ummata kanaa samii fi ardiin beeku waakkatan. Boo'ichi ummataa jaratti sirba fakkaata. Leegasii abbaa ofii cimsanii itti fufsiisuuf kana gaafata. Dhugaa waaqii fi lafti beeku ummata keenya tajaajiluuf malee ummatatti tajaajilamuuf hin qabsoofne. Duuba akkamitti waan duubaa dhabamu. Hattuu fi raatuun kan hin beektu akkuma ofii nama seetii. Hattuu fi raatuun kana hin beektu akkuma ofii nama seeti. Waatu nu duuba jira. Wanni sun ummata bal'aa isin saamaa fi saamsisaa boochiftan. Ummata hiyyeessi isin gabaasa sobaatiin quubsitan. Kan bulchiinsa badaan darartan, kan nageenya dhoowwutan rakkiftan. Kan buqqaatii fi du'a isaallee himuu hanqattan. Kan isin shiftaa itti gadhiiftanii ficcisiiftan. Kan isin abbootii gadaa irraa ajjeeftanii fi kan isin bittaa qawweef jecha qarshii miliyoona 60 irraa guurtanii dhoowwattan martuu nu duuba jiraa jedha. Taayee jechaa jiraa dhagaye. Waatu nu duuba jiraa jedha ammallee irra deebi'ee. Waatu nu duuba wanni sun poolisii fi milishaadha. Poolisii fi milishaan nageenya ummataaf jecha qooqa bulaa wareegama kanfalu hundattuu nu duuba jira. Wanni sun qeerroo fi qarreedha. Goototi dhiigaa fi lafeen jijjiirama fidan kan jijjiirama ceesisuuf halkanii guyyaa hojjetaa turanii fi kan isin filannoon dabarraan ofirraa dhiibdan martuu nu duuba jira. Kan isin filannoon dabarraan ofirraa dhiibdan hundi nu faana jiraa jedha. Wanni sun ijoollee biyya baraaruuf raayyaa ittisa biyyaa seente. Gootonni yaaddoo diigomsa biyyaa ittisuuf lubbuu ofii qabsiisanii duula bahan hoggansaa haga miseensaa nu duuba jiru. Waatu nu duuba jira. Wanni sun hoggansa badhaadhinaati. Hoggansi badhaadhinaa kan ummata qananiitti ceesisuuf hirriiba malee ifaaju, kan rakkoo alaa fi keessaa qolatuuf cimee hojjetu, kanneen isin dhiibdanii moggaatti baaftan, kanneen isin shiraan rakkoo galchitan hundaatu nu duuba jira. Wanni sun miseensota badhaadhinaa parsantii 99 caalu. Miseensi badhaadhinaa warri yaada ida'amuu amanee badhaadhina hunda galeessa milkeessuuf kutate cuftuu nu duuba jira. Waatu nu duuba jira. Wanni sun hayyootaa fi qarreeyyii fayyaaleeyyiidha. Hayyooti gadadoo ummata keenyaa dhaabuuf qananii lafa qabsiisuu barbaadan, kanneen bilisummaa walqixxummaa fi obbolummaatti amanan martuu nu duuba jiru. Wanni sun sabaaf sablammoota Itiyoophiyaati. Sabaaf sablammoonni obboleeyyan keenya kanneen Itiyoophiyaa keessatti haqi nageenyi waraana misoomi hunda galeessii fi tokkummaa sabdaneessi akka dhugoomu fedhan martuu nu duuba jiru. Dhugaaf jecha dhugaan hojjanna. Kanaafuu hunduu nu waliin jira. Kan nu waliin hin jirre hattuu fi shirtuu baattoo amala wayyaanee qofa. Bineeyyii fi yaada maleeyyiin sun ammoo baga nu waliin hin jiraatin. Galata Rabbii. Galmi keenya badhaadhina. Bakka kanatti naaf hubannaa obboleeyyan. Galmi keenya badhaadhinaa jecha gabaabduu 5 tana keessa iccitii guddoo jira. Galmi keenya badhaadhina. Hunda galeessa akkaan ida'amuutu achi nu geessa. Eessa galma badhaadhinaa jechuudha. Yeroon dhaqqabuuf ammoo gufuu ida'amuu buqqisuu feesisa. Amma gaheeraa jedhu. Maal jechuudha? Akka ayyaadutti galmi keenya badhaadhina jedhee hunda galeessa jeqa hunda hammatu. Akkaan ida'amuutu achi nu geessa. Eessa galma badhaadhinaa sana. Yeroon dhaqqabuuf ammoo gufuu ida'amuu tanaa'u buqqisuu feesisaa. Madammarsa jansan jechuudha. Nutis kanuma kadhachaa jiru. Madammarri ummata Oromiyaa badhaadhinatti hin baasu, hin badhaasus. Mee jecha 5 tanarraa waan hubattan koomantii jalatti yaada keessan naaf barreessaa. Barreeffamni daawwattoota kiyya jaalatamuuf kabajamoo. Barreeffamni Abtaayee Danda'aa gama FB isaatiin maxxanse kan guyyaa har'aan tanaa sooshaal miidiyaa kanarraa uummata dhiisiisaa jiru kan hangammaa dhaggeeffattan ture. Kana qofaa miti kaadireen bilxiginnaa
warri akka Dr. Talakaa hanga Ka'abbutaa gahutti waan dubbatan qabu. Feesbuuka isaanii jala seentanii yoo ilaaltan ni argattu. Maarree an sagantaa kiyyaarraaf qabadhee isinitti laa'e akkanumaan goolabuu kiyya. Warroonni viidiyoo kana dhaggeeffattan hundi sheer godhuu hin dagatinaa. Akkasuma YouTube chaanaala keenya subscribe godhuu hin dagatinaa isiniin jedha. Hanga sagantaa biraatii walitti deebinutti nagayaan naaf tura.